dubartii eeggachuudha. Naamusa intala gartee fuudhanii eeggachuudha. Naamusa intala teenyaa eeggachuudha. Naamusa gurbaa keenyaa eeggachuudha. Hamboru ittiin gaafatamu. Akhiratti illee kan ittiin gaafatamu. Addunyaa irratti illee kan ittiin gaafatamu. Naamusa eeggachuun barbaachisaadha jechuudha. Naamusa irraa ka'eeti jechuudha. Fazaada jechuudha kun. Kanaaf wanni isin walitti qabamtaniif waan gaariidha waan ta'eef jecha nus akka gartee qaama gartee caaseffama mootummaadhaatitti hin deeggarra waan kana. Hin deeggarra. Cinaa dhaabbanna waan ta'eef jecha naamusni barbaachisaadha. Keessaafuu shamarran gartee silaa ammaan tana barachuu qabdu. Ilma arraan tana barachuu qabu. Haa abbaanuu cinqii keessatti barsiisaa jiru. Intala abbaan cinqii keessatti gartee guddisee gartee barsiisaa jiru. Kanaatu heeruma urmiidhaan maleedha goomsa hin qabne heerumee dhibee adda addaatiif saaxil ba'aa jira. Fuudhaaf heerumni yeroo qaba. Yeroo barachuu qabdutti, yeroo barachuu qabutti ilmi dhiiraatis fuudhan taaneef saaxilamee haadha abbaa wajjin meeqaan ta'e kan adda qabaa jiru. Haadha abbaa tumaa jira. Hanga kiyya jee baratee warra achi bahooduu qabu. Kanaaf erga wal jala yaa'anii faasiqummaa walitti hojjetan, zinaa walitti hojjetan booda shari'aan maal jettii beekuun gaariidha. Shari'aan waan maal jettii beekuun gaariidha. Nama rakkisa. Isaan haa godhuufis nama rakkisa. Waan ta'eef jecha waan takka gartee mari'atanii kaayachuun barbaachisaadha. Barbaachisaadha. Seera hoggaa jennu waan namni lamaa fi sadii itti walii gale itti walii galuun hedduu barbaachisaadha. Itti walii galuun barbaachisaadha. Yoo kanan ta'in rakkisaadha. Garam deemaa jirraan jettanii mari'achuun keessan gaariidha. Itti walii galuun garuu baay'ee barbaachisaadha. Yaachisaadha. Nutis irraa gaafatamna. Nutis gartee warri haadha abbaadha irraa gaafatamna waan ta'eef jecha ijoollee teenya diin akka barattu godhuu. Haraamii fi halaal addaan barachuu qabanii jechuudha. Diinni islaamummaan fuudhaa fi heeruma naman dhorkine, wal jaalachuu naman dhorkine, karaa qaba garuu. Karaa malee walitti yaa'uun diin faalleessuudha. Amantii faalleessuudha. Akka amantaa teenya karaa nuu gootetti ilmaan keenya walitti hannuu qabna. Ilmaan keenya naamusa isaanii eeggatanii gaafa gartee qaniin rabbii geesse walitti hannuudhaan nurra jiraata. Irraa gaafatamna nutis waan ta'eef jecha kuni dhimma yaachisoodha. Dhimma kanatti walii galtanii waan takka kaayattanii dhimmi kun hafuu qabaa sheeyina keenya asirraa jechaa waan jiraniif jecha dhugaa isaati ooma sirriidhaa jee hamma gartee isin talaguudhaaf iddoo haala mijaawaa keessaa ba'e asitti baadiyyaa tana keessatti magaalaa gurguddoo keessa odoo jiraachuu danda'u asitti gartee maaliif ajriin dalagadhaaf isin kanaan gartee diin barsiisee adaba gartee gaafa guyyaa qiyaamaa san jalaa gartee baasayee of kannee wareegama asii kafalaa jira. Isinoo kana hubachuudhaan isaa wajjin taatanii hamma dandeessanitti waan haraam ta'erraa fageessitanii maatii teessan waan haraam hin ta'in akka haraam hin ta'in irraa gartee baratanii bifa sanii yoo deemne malee waliin gara ibiddaa yaa'aa jirra jechuudha. Waliin gara yakkaa yaanaa jechuudha. Dirqisiisuudhaan wal jala deemuudhaan sossobanii fuudhaa fi heerumni akkasii hin jiru. Fuudhaa fi heeruma ga'umsa qabu. Hageessi sirritti akka shari'aadhaatitti dhufanii isin gaafatanii haadha abbaa gaafatanii karaadhaan karaa malee akka walitti yaa'an. Fuudhaa fi heeruma dhorkuu jechuu keenyaa miti karaa sirrii ta'een walitti yaa'anii fuudhaa fi heeruma walitti kannanii walirraa fuudhuun barbaachisaadha waan ta'eef jecha kana sirritti qabatanii yoo gartee qaamni asitti gartee waliin mari'achuu qabdan guutamuu qaba ammas as keessatti xiqqaatee xiqqaatu afooshaa meeqaatu jira arra meeqaatu dhufe waliin murteessuu dandeenya waa kaayachuu dandeenya kan juurraa kaatanii akkasitti waliin murteeffatanii gadi bu'ee abbaan afooshaadha gadi bu'ee waan kana qabsiisuurra jiraata. Maaliif
Abbaan afooshaadhaa guyyaa gartee du'aa qofaa fi miti. Gaddaa fi gammachuu keessatti itti gaafatamummaa qaba waan ta'eef jecha waan ganda isaa keessatti dalagamu waan afooshaa isaa keessatti dalagamu itti gaafatamummaa qaba waan ta'eef jecha itti gaafatamummaa san gartee jalaa bahuudhaaf gaddeebi'ee qaama afooshaa sanii wajjin marii gaggeessuun baay'ee barbaachisaadha. Murtiin tokko hoggaa kaayamu waan asin mari'attan kana gadi bu'amee miseensa afooshaadhaati wajjin mari'achuun barbaachisaadha. Maaliif amboru waan kana hin dhageenye waan kana hin hubanne jechuun akka hin dhufneef sirriitti mari'achiiftanii gadi fageenyaan wal qabsiiftanii akkasitti gartee waan gartee silaa gartee adabaaf kaayame san hubachuudhaan irra jiraata. An hubanneen gartee akka hin dhufne bifa saniin akkasitti cimsaa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Gamanumaan nuti akka gartee caaseffama gartee mootummaadhaatti gartee azirroo keessatti gartee waan amantiin islaamaatii fi heerri mootummaadhaa waliin faalleessu wal deeggara malee waliin faalleessu. Mootummaan akka mootummatti dhimma gartee amantaa kamiyyuu waan isin gartee rakkatte keessatti bira dhaabbataas kan hubachuu isinirra jira. Akka shari'aan jirtu wanni irraa faalleessu hin jiru. Mootummaan akka mootummatti gubbarraa kaasee hamma jalaatitti caaseffama jiruun wal cinaa dhaabbanna. Isaan waan nu cinaa dhaabbatan qaban nuti waan cinaa dhaabbannu qabna. Wanni wal faalleessu hin jiru jechuudha. Hujii misoomaa haa ta'u, hujii nageenya irratti haa ta'u, wanni isaan nu cinaan dhaabbanne hin jiru. Nuus kanuma hubannee wanni gartee cinaan dhaabbanneef hin jiru jechuudha. Kana gartee isin hundinuu gartee ni beeytanii kaleessa gartee amantaan keenya akkam keessa akka ture babal'ifannaa gartee amantaa keessa mataa ol qabannee gartee amantaa keenya sossoo keessatti rakkoo hammaataa keessa turre. Har'a mootummaan jijjiiramaa addatti kan dur caalaa gubbaarraa kaasee hamma jalaatitti kan deeggaru ta'uu ifatti gartee kan dubbatuu fi hojiirraan kan agarsiise ta'uu isin hundinuu gartee quba qabdan jeetii yaada. Nuus achumarra dhaabbannee akka gartee naannoo kanaatti akka ganda gartee ardaa qufaan zigitti wanni isin cinaan dhaabbanneef hin jiru. Kana hubattanii waan sheeyni keenya asii jee hojiirra oolchuudhaaf manni guutamuu qaba. Namni hubannoo argachuu qaba. Waan gaariidha wanni kun bifa saniin akkasitti gara gartee ejjennoo takkaatitti gartee asumarraa gartee wanni asirratti gartee nuti arraan tan asirratti kaafnu kun ardaa biraatiifillee ganda biraatiifillee fakkeenya ta'e wanni kun akka gartee sirraawaa deemu asirraa gartee muuxannoo fudhatanii araddaan nutti aantu akkasuma taanitti aantus akkuma sanitti gartee bifa saniin akkasitti babal'atee dhimmi gartee jala deemaadhaa fi gartee bifa adda addaatiin fedhii siidhaa malee gartee wanni godhuun haraam akka ta'ee fi jibba akka ta'e namni qixaan wal jaalachuu hin dhoorkine shari'aan akkuma reefu jee hin dhoorkine fuudhaaf heeruma hin dhoorkine ni deeggarti malee karaadhaan waan karaa malee akka gartee amantaa gartee islaamatti deemu nuus kanuma jenna waan ta'eef jecha nuyi kafuunsiisus waan ta'eef jecha bakka tana if eeggannaa taasisuu nurra jiraata. Waan sheeyni jee dhaga'uu isinirra jiraata. Itti fayyadamuu nurra jiraata. Jallee sanillee baraaruudhaaf ofillee baraaruudhaaf dursinee kana qabsiisuudhaan nurra jiraata. Akka gartee wanni dhaasittan ani kanaan isiniin jaa. Inni biraa nageenya hojii wal qabate nageenya araddaa teenyaati hojii wal qabate tokkoon keenya gahee qabna waan ta'eef abbaa amantaatis ta'e abbaa afooshaatis ta'e hundi keenya gartee xiqqaa fi guddaan qaama gartee milishaadhaa qofa osoo hin taane qaama caaseeffama gartee gabbu'ee as jiru kana qofa osoo hin taane nu hundi keenya nageenyi yoo jiraate kan gartee baruudhaa fi barsiisuullee kan gaggeeffannuu fi gartee carraaqqannee haa qotatus qotatee haa daldalatus daldalatee haa baratus baratee haa yoo baratus kan gartee bakkaan ga'uu danda'u haa qotatu qotatee gartee kan calleeffachuu danda'u haa barsiifatu gartee barsiifatee kan galmaan gahachuu danda'u yoo nageenyi jiraate gartee rafanii buluun kan danda'u. Kana hubachuudhaan gamanumaan akka ergaadhaatitti waan nageenya booressuu wajjin wal qabatee nu maddii dhaabbattanii wal quba qabaannee
akka waardiyaa dhaabbannu isiniin jaan gamanumaan isiniin jaa waan na dhaggeeffattaniif galatoomaadha. Yaadni isheen keenya jee yaada gaariidha. Yaada kana gartee irra mari'attanii bilcheessifattanii qaboo yaa'iidhaa qabattanii gartee araddaallee bifa gartee itti beeksiftan booda gartee akka walirra hin galle akka beeksifattan kanumaan isiniin jaa waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa isin dheeressee as ooltan waan ta'eef jecha dhiifama naa godhaa. ulfaadhaa galatoomaa jazaakumullah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbuna amin ke. Amin. Baga मेरा प्यार में से. Amin. Abdul Mahafuz. Amin. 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 Amin.